يرود أف مكان كي يجتي سنيفاته كانن رد يتي قدد قدنا أرسيلتا آنا دودولاكي سيروته غندباديا ماتي كوتيبولاكي ستي رد يتي عمرين كولي برنوتاف جينيان ماتين كيا غرمان برنوتات تنيرغني أكما جولي باديا كميو ماتي كي يهجي كاركارين غندا باديان رد يكي ستي هنگ كتا سديت يروم بردو كتا سديبو ديمو غرا مغالا دولاتي داندي ايرا ديمون يرو قرر هماتو مغالا كريفت ايتاين يروم مو تيكو محال مجتو ماتي كي يبرتاين برنوتكو هنگ كتا سغلفاتي برد هرمينكو يرو هندا برنوتكي يتيكو فاجباتين اكام بردو في وانت غربراكي ساكن سيني وانت غرسيتوف هغن كتا سغلفا كنگوتي درگقون كميو ندقون غرسي هرقسان انگلفاني انتس غرسي هرميكي يا يروندا غنم افغلغلوان نتيادة تموف لا يوت تلالين كايوكو كارتين دي سندري هاتو تيدرو مالا قدو يرون كتاسة غلفة وردو غربا ابي نسا باي نماوتو سيمبو كابيسة تيتوكو ولا منكين ياكن تيفي منخ ابوليتي ساكن غلو توكو باي نراكسو جلقبي وفيس تيه هريو تساتين يروندا اكنا جالتو نتما وفيساس كرا هريو تاكوس تليا بر سينت كنا سبب ساتي باغلن دبي غافيكوف ديبي نافكين نانجدي بلبلن منكين يراوهين هنغن ديبي ايغلوتي فانكي يوردوفين ركسا ديبين كيغرو كايو هارمينكو برنو ترتين اتلات يوردوفوان ندف غافي جالالا صاف ديبين كنني اتو تيغرو غياتوكو مغالوتون جرو ريانكو توكو كوتو منيساني ديمنا بنا سنين دم في سيديرا اغني ديبين الانجتي مننگلو نوامتي حركنا قبطين ديمتي انيس شيولين واننتايف صداتوكو مالي فانوين منسا ديمين اكو مجتي بوناغاري نوفتن فسي سني ارقس السابي بودا ريانكوس كوت نگل جتي اكنا في الديتي حرككو نقبطي باستي درگجيسي نجالتكو نگرو لكي سننگجيسا قفا هندهم تنجري خرسا ديفتي ارقن والين بهي بودا ريان نفيد كون من نساني داندي منكين ياروانين تانيف كراتين الرامق يرو كان درغقون نجالتي كون سين هم منكي سنيتي سنغقية سنانجدي هركسان نهمتي وطمه ولين ديمس سوتا دي ماجرو كراراتي هدي كون دونغتي جانا ندوغامي اوكتو كواجين دبرتي سكندي سنراتي كاسي جاللسا كيسكي يتبك روجل قبدي يرون غرامانات تقلو ردد ديبسين بكنين دونغتي حركة كوتين قبونا نجل قبي الدنيان سن انا فاروف توان نتاتيف باج ان هاوي سيستي الرديب ايلي قويانين دونغتو هاوي كونات تاتي ندونغتي قويالا مبوتيس غافي جاللساف تولي جدي فردين كيس اوني سانغام مجيسي يعني كو هندي اسا قفتاي برنوتن سيران براجادو فيلي دكتشو نجل قبي حالا كانان يرو غبابا كي ستي إسا جالدين جالاليساو آن ونكو كي ستي بكلي توجرو غربان سوريسا كابين يكابو كي كينيا تيتوكو نفودو راف فريكي يوتون غافتين ماتي كي يتي ورقتن إرغتا أبانكو لكي انتالي كو جولي دا برنو تشي براتيات مرتو جدي ورقتا كان دي بسوس غربان سوريسي كابين يكابو كوني هنگ إشين براتي umurtu tinanniga nikan nafata somjedini gafata battaluma dubbi kanan dageetti jalalli ko kanatinanima nis wanta bayina jallatuf baye dibate murto umarra yero gautis ya jalalli ko ananni argita hadaste appa kanna gargaru hinqabu ani qabeynyalle wanin qabneef otun jarsa kabajan mati ke tirget ille matin ke tolijedani namakana jalchisani sin anafingennani atikambe تو اني اكن سي جالدو انيس اكن سي امنوتي اتي اكبا اين جالدت نمبيكا هركو جاللا ميرم اوافي فدي غدانا مكيستي اومو كانن ارغي يروجل قباف اني سرتي اتي
illee akkuma natti himte anumarratti akka jaallannu waan wal beeknuuf yoo dhuguma jaalalli kee hanga dhumaatti rabbi lubbuu keenya dachee kanarratti hambiseettidha ta'e tolinaaf jedhii wal fudhannee bannaa kaayyoo dhufe kana fashaleessinee anaafsii jaalalaaf gammachuun mana tokko keessani jiraannaa jechuun na gaafate. Hiyyeessa ta'uunsaa na gaddisiise. Kan inni jiraachaa jiru gargaarsa eessuma isaatiin waanna ta'eef rakkoo jiru ilaaleen kabaja karaa maatii koo dhufe dhiiseen jaalalli jaalalaatii nama kana waliin nan bade. Jaalalleen koo kunis na fudhatee mana adaadaa isaatti na galche. Wantoota kana dura haasonee hin turre waa'ee jaalalaa jireenya bultii keenya gara fuulduraas waliin taphachuu murteessuu jalqabne. Guyyaa 10 mana adaadaa isaa keessa ergan ture booda maatii koo nan yaadee itti naaf bilbilii jedhee isa gaafadhe. Innis tole jedhee naaf bilbilee akkoo kiyya nagaa ta'uu koo erganaa sobsiisee booda isheenis jaarsi ergamee niikaan siif ta'uuf si eegaatii jiruu eessatti baddee jettee yeroo na gaafattu wanta hunda ittiin hime. Naatee bilbillis gidduu keenyatti cufame. Kanaan booddees dargaggeessi na fuudhe kun obboleessa isaa hangafatti anaan na fuudhee akka jiruu fi jaarsummaa akka nuuf ergu ni gaafata. Haa ta'uutii garuu obboleessisaa barnoota kee akkam gooteetu waan akkasiitti galtaa maal taate yaa mucayyoo jechuun baay'eetti dheekkame. Dubbiin sarara kan darbe waan ta'eef dirqama isaa yaada jaalallee koof tole jedhee jaarsa ergee wanti barbaadamu erga guutamee booda araarri bu'ee jaalallee koo waliinis ni kaannuu fidhamee haadha manaa fi abbaa manaa walii taane. Obboleessisaas qabeenya waan na qabuuf mana itti jiraannu nuuf kenne. Jaalalli keenyas guyyaatii gara guyyaatti itti cimaama dhufee turtii yeroo gabaabaa keessatti ani nan ulfaa'ee fi dahuudhaaf baatii tokko yeroo naafu harmeen koo yaa mucaa koo kottu na biratti dahii qofaa kee namni achitti si wal'aanu jiru jette yeroo na gaafattu lakki yaa harmee koo ani sin bira dhufuu hin barbaadu. Hariyoonni koo biraa ani heerume yoo ulfa ta'uu koo kana argan umurii kee kanaan maaltu si ariifachiisee naan jechuu waan danda'aniif nan qaanfadhaa hin dhufuu jedheen harmee kootti hime. Harmeen kiyyas erga na kadhattee dadhabdee booda wantoota dubartii ulfaa tokkoof ta'u naa guduunfitee meeshaan tokkollee mana keenya keessa waan hin jirreef naaf guuttee akka na gargaartuufillee obboleettii koo eegoo waliin naaf ergite. Ergan heerumee kaasee maatii koollee bilbilaan malee ijaan argee waan hin beekneef obboleettii koo arguu kootti baay'ee gammadeen wanta harmeen kiyya naaf goote hundaaf rabbiin nan galateeffadhe. Yaan da'umsa koos keessee rabbi na gargaaree dadhabbii guddaa booddee ilma dhiiraa tokko nan dahe. Haa ta'uutii garuu fayyaan koo gara duraatti naaf deebi'uu didee baay'ee na rakkise. Daa'imallee akkatti dhiqanii fi akkamitti akka qabatan waan hin beekneef obboleettii koo waliin daa'ima qabuun baay'ee natti ulfaate. Booddee harmeen koo rakkoo keessan jiru erga dhageessee booda intala koo naaf hiddan malee jechuun ofitti na fudhatte. Abbaan koos hir'achuu qaama kiyyaa argee battaluma mana yaalaa na geesse. Yeroon sunis yeroo ramadaanaa waan na ta'eef abbaan manaan koo fi obboloonni isaa beela'uu eebochuu waan na danda'aniif obboleettii kiyya akka na gargaartuuf harmeen kiyya naaf ergite. Haga soomanni suni ba'utti isaan akka tajaajiltuuf dhiisee fi maatii kiyya biran dhaqe. Rabbis na gargaaree baatii tokko booddee fayyeen guutummaa fayyaa qaama kootti ergan deebi'ee booda gara mana kootti nan deebi'a. Yeroon barnootaallee banamee waan na tureef obboleettiin koo barnoota ishee barachuudhaaf gara mana haadha kootti ni deebiti. Ani 9:30 abbaan manaan kunimmoo 10:10 barnoota addaan kunnee gara daa'ima guddisuutti dabarre. Jireenya keenya akkamitti fooyyeffannaa bor haala kamiin jiraannaa jennee har'aa bor itti dhiphachuus ni jalqabne. Abbaan manaan koo hojii waan hin qabneef guyyaa tokko tokko hojii humnaa guyyuun kan argamu yookiin immoo qansiraa hojjetee waan argate nuuf fidee dhufa. Hiyyummaan mana keenya keessa furdatee jiraatus jaalalli nu lamaan gidduu jiru garuu dhoksee gammachuun kolfinee akka wanti hundumtuu nuuf guuteetti jiraanna. Daa'imni koo baatii jaayiroo guutu harmi kiyya qofa gahaa waan nan taaneef aannan kontiraata fuudhuun nu barbaachisa. Haa ta'uutii garuu qarshii waan hin qabneef maaliinuu daa'ima keenya jabeeffanna. Warri
obbolessa sa yero tokko tokko annannu kicho bayes daima kenya fana rakkanne rakko hiyumma male rakkon jalala laman kenya giddu injiru guya tokkolle wal mufachisne beknu enni bakke ke sadalage wan argatin wante kanyanne wulunu fite garamanatti debia fullisa yero nda kolfafi ifawannata ef yeruman ijani sarku kanan belae guya gutu olera kesiko kufi macha halakanan utujraccha chru guya galgala tokko rakko guddatu manako kesatti umama galgala sana namnitae palpalani rukuta abba manakos enyu jedero gafatu obbaleti kotu balbala rukuta jira maf halkan kanan dim tajedin balbala banin yeron olsin sisu wantan amanun dandeny tokko narge obbaleti ko ulfagutu da malinni kun mal sirra argan jira jedeni ron shenga faddu abba kiyetu ijake argum barbadu jede manana ariye jettin afte viste enyutu mo akkana sigode jedeni ron gafaddu yero ati ukkufsatte garamana hada kenya demte guya tokko obbuluta abba manake walin waliti uen abba manake walin sire tokko rabulera anafinnis halkan dugungure wanta garabra kisaseni uganjiru kanuma dajettena timde anis amanufi dubbinsun dubbita usa ugafi avjuta usa fayya kofi ukkufsata ta uko addaba fachunan dadabe abba manako tin wanti kuni dugadamo jedeni roni sanya faddu bakkada patetti eyen ya salpinako nan salpatti wanti kuni dugada jede avate manamani marachufis jirachufis akkasa wallale dachin nattina nofte umrin obbaleti ko wagga kudafri carrashi kunnamittis bai ingadde abba mananko ufajjesu daf garagulatti oldarbi wadaro yokinmo finyo qabate ani kanambote ije ittin fula dalana mailalo inqabu yon ufajjesi boqonna narkatta jede wadaro sana mormatti kawate jalalli ani sif qabu sobe ture ugatti lubbu ko nolsin jalladda atawuti garo dagongorri guyyato ko drinya ko ke satti umame kanan nage hijra kanna salpise rabbi wanna taif ani lubbun jirachin qabu nagatti yakode ko jede afanin natti dubbate funyo marmasatti kawate nasun lamanatti tate otu ijjiki argu abba ilmakiya avanjra rakkinni obbaletin kiye ke satti kuftes nagana dawatira atawuti garo lubbun otobato ijjiki argun qabu jedeen abba manakiya tif ifamanango defi hatu tigro inni anaf du amale ifamni namanaf malumiti jede almeqa managadi bahe funyo fitidre rabbi lubbu sanaf olchira hamma kanaga sa ananis nagadisise ba'a kana lamam bachun garu cubbu gandatokko gatetti ofitti hangabachuti otumanatul fatu nandandae akkam namo obbuletti ke urfese walin nijratta jedani hawasinanno qubatunatti qabani dandaen abba manako walin jirachunitti fufe obbuletti kiyes guyandom sashegehe operationi dan daimani godatti yeroshin daima godattutti abba manako disen garamana warrakotti badune yaadi atuti garu abba mananko yo ati balbala kanarati baate lubbu kombaldesa jedinat pati warri obbulisa salli ballisa sabarani manasani kesanu basani manakraye fudanne jarsi akka adananno kenyatti marga qabati tae abba manakotti yakamrani innis murtetti murtaye fudate abba fi hadakiya uffata uffise qarshille hanga etti murtaye kamfale akka anihiya dofne fisjecha matinko qarshi abba manakotti murani debisani of mafnaf kaffalani kanuma warra warraaf deebifne rakkoon dabarsi hunduma katabee fixuun danda'u haa ta'uti garuu akka rabbiif har'allee jiraachaan jira abbaa manaa koo waliin waan hedduun dabarse gatii mana kiraallee kanfalachuu dadhabne wanti nyaatamuuf wanti dhugamu mana keessaas dhibe kanan yaadadhu guyyaa tokko qarshii santama namarraa liqeeffadheen obboleettii koo hangafaa biyya hambaa jirtutti hin bilbiladhe haa ta'uti garuu nagaa fayyaa dubbadhellee otoo fidheen kaardiin sun narratti dhumtee idaa namaa qarshii shantama liqeeffadhe bakkan kan
kaffaluu fi dhabeen guyyaa guutuu imimmaan lolaasaa bu'aa oleeraa. Maatii kootiinis ta'e obboleettii makoo biyya hambaa jirtu qarshii naaf ergaa na gargaaraa rakkadheen jiraa jedhee dubbatachuu nan saalfadhe. Otuun akkanuma yaaddaa jiruu wanti nyaatamuu fi dhugamu mana keenya keessa waan hin jirreef guyyaa tokko qarshii tokkollee otoo hin qabaatiin zambeelii midhaan itti bitamu qabadheen gara gabaa nan deema. Sa'aatii dheeraadhaafis warra bitaniif warra gurguran dhaabadhee nan ilaala. Ta'ii kana keessatti mucayyoon yeroo ani baradhu ana biraa barnoota addaan kuttee daldaltuu yookiin immoo naggaadee taate tokko gara kootti dhuftee na dubbiftee maaliif bakka kana dhaabbattaa jechuun na gaafatti. Anis rakkoo kiyya muraasa isaaniitti mee battaluma dinnicha kuntaala tokko natti laattee akka ittiin safaree gurgurus natti argisiistee yoo qarshii amma kana dabartee buufatte qarshiinsaa kan keeti, yoo kan sarte immoo guyyaa gara biraa naaf kanfalta jettee hiiktee ana biratti dhiistee deemti. Anis harka hiikkadheen guyyaa sana akkuma nama hojii qabu dinnicha hiree gurguraa ooleen rabbi na gargaares safara isheen naan jettirraa qarshii 20 buufadheen galee. Yeroo jalqabaafis gatii humna koo nan nyaadhe. Dinnicha irraa hafe immoo fudhee galeen abbaa manaa koo fi daa'ima koo waliin affeellannee isa kaan ittoosaa haala ta'uun nyaanne. Ammas guyyaa gabaa kan lammataan dhufa. Mucayyooma daldaltuu kana bira zambeela koo duwwaa baattadheen nan deema. Ammas kaarotii kuntaala tokko naaf laatte. Daldaliitii qarshii amma kana naaf kennee inni irraa hafe immoo bu'aa keedhaa naan jettee akkuma hin gaddaa na biraa deemte. Guyyaa kanas rabbi na gargaaree qarshii 40 nan buufadhe. Turtii yeroo dheeraa booddees fuulli koo narraa ifuu ni jalqabe. Qarshii namarraa liqeeffadhees tokko lama jedheen hojjetheen ofirraa deebise. Jireenya fooyya'aa akka gaariitti jiraachuu see galle. Gatiin mana garaas nu yaaddessuu dhiise. Atuutii garuu waa'ee buleettii koo yeroo yaadu imimmaantu lakkuu lakkuutiin ija koorra dhangala'a. Bakka itti dhiiganii hin fiiganii akkuma jedhamu abbaan manaan koo dhalaanarraallee waan qabuuf rakkoo hunda dandamadhee man jiraadha. Osoo haala kanaan jiraachaa jirruuti abbaan manaan koo gara biyya hambaa waggaa 2 deemeetii mana nuuf ijaarii jechuun kan na gaafate. Anis tarii dhiphinan keessa jirurraatii boqonnaa naaf kenna jedheen pirosii jalqabeen ilma kiyya haadha kiyyatti laadheen gara Saawudi Arabiyaatti kan hin imale. Wantan dalaguu hundumaas ji'a 2 itti arguun lafa nuuf bitee manallee akka inni nuuf ijaaru kanan taasise. Bakkin dalagaa jiru hojii hedduu waan hin jirreef yeroon koontiraata koo xumurutti nagalchuu waan na dandeessuuf waggaa 1 ji'a 8 yeroon xumuru koontiraanni kiyya otoo hin xumuramiin gara warra fira abbaa manaa kootti badeen naannoo sanatti dalagaalee galee. Sanaan booddees abbaan manaa koo baajaajii naaf biti jedhee anis tole jedheen wantan argadhu jala-jalaan ergeefiin baajaajii nan biteefi. Innis ofiillee dalagee mana bakka 2 nuuf ijaare. Suuraa kaasuunis manni keenyi wanta irra ga'ee guyyaa guyyaan naaf erga. Hangan xumuradhee galman ga'utti wantan ariifachiiseef mindaan koo yeroo naaf kanfalamu ofitti hir'iseen gara isaatti battala dafee ergaa. Ergan biyyaan baaba'ee booda bilbileen sagalee kiyya dhageessuurraan kan hafe maatii kiyyaaf qarshii ergeen beeku. Abbaan manaan koos nagaa jirtu jedhee maatii kiyya waa hunda cubbuu amma kana bira darban nagaa gaafatee beeku. Daa'ima koollee ijaan ergeen beeku. Yeroon deemiitii ilaale jedhu walitti buna. Dubbii tokko tokkollee bakkeetii yeroon dhaga'u waadaa qabna jedheen akka naman dhageenyeetti biran darba. Haa ta'utii garuu hangan gaarummaan bira darbaa dhufee inni garuu hamminaan na bira darbuu jalqabe. Wanta garaansaa gaafatu erga guuttatee booda natti jijjiiramuu natti boonuu jalqaba. Yeroon maal taate jedhee gaafadhu dhiifama homaamtii guyyaa kana akkana ta'eenii jedhee dubbima xiqqootiin ana bira darba. Yeroon bilbiluufis bilbila naaf kaasuu didee. Booddee irratti lakkoofsa bilbilaa haaraa banadheen karaa immoo nagaa nan gaafadha. Innis jaalalli isaa gara biraa se'ee ana ta'uu waan hin beekneef lakkoofsa haaraa banatte immoo jechuun maqaa nama biraatiin
koo itti dabalee naaf balleesse. Argeen keessa kootti of taajjabeen akkuma nama biraa sanatti yeroo xiqqoof erganaa sa'ee booda suuraawwan hedduu jaalallee isaa sana waliin ka'ee tokko lamaan naaf erge. Baay'ees narrifadhe. Kan mana koo jechaa ture ana malee isa hin turre. Dhumarratti jaartii keeyoo walumaan jirta mitii jechuun yeroon isan gaafadhu lakkii ishee hodhii seeraa yeroo biyya hambaatii dhuftu niikaa kiyya irraan buusaa ani kan hin fedhu si qofaadha nagaan naaf koottuu jedhe natti dubbate. Booddees obsuu dadhabeen eenyummaa koo haadha manaa isaa ta'uu ibseefiin dhugaa jirtuun isa gaafadhe. Battaluma ammas deebisee ni gaabbe. Dhugaa jirtus tokko lamaan natti hime. Otuun biyya hambaa jiraachaa jiru anaan dhoksee nama gara biraa hiriyaa baafateera. Dubbiin kun galgala kana anaaf haaraa waan ta'eef sa'aatii dheeraa booyee dhiifama yeroo na gaafatu waantan godhu dabeen har'as si'a lammaffaadhaaf jireenya nama kanaa keessatti dhiifama nan godhee fi yoon dhiise kan miidhamu ana malee isa miti. Qabeenyi koo hundumaa harka isaarra jira. Abbaa daa'ima kootis. Booddees wantoota mana keessaa na hir'atan meeshaawwan ammayyaa qarshii guddaadhaan bibbitaman ergan guuttaddee booda abbaa manaa kootiin nan galaa kanaan booddee nagahaa jechuun isan gaafadhe. Inni garuu yoo xiqqaate waggaa tokko dabaladhu mana keessa wanti kun ni hir'ataa. Yoo ati gara biyyaatti dhufte immoo qarshiin keenyi gadi bu'a malee ol waan hin baaneef xiqqo turii jedhe natti dubbate. Maatiin kiyyas galte malee jechuun akeekkachiisanii inni immoo xiqqo turinaan jedhe. Abbaa manaa koo kan ta'e kan na dursuu fi yaada isaa dhaga'u kan hin qabu kan isaa waan na ta'eef tole jedheen yaada isaa fudhadheen achuman ture. Akkuma amala isaa ammas natti jijjiiramuu bilbila narraa kaasuu dhiisuu jalqabe. Turtii guyyoota muraasaa booddee immoo daayireektiis FB'dhaanis iimoodhaanis yeroon bilbila isaa waggaa hedduu qabate irratti hin bilbilu nama gara biraatu narraa kaasa. Isheenis dubartiidha. Dhiifama dogongorteettaa namni akkana jette kun bilbila kana qabatee hin beekuu jette naaf deebisti. Maatii kiyya yeroon gaafadhu arginee hin beeknu naan jedhu. Yeroon gara maatii isaatti bilbilu immoo intala tokko naannoo makanaa fudhatee badee nuufiyyuu bilbila hin kaasuu jedhanii naaf deebisanii. Naaf bilbila jedheen bilbila isaas eegee nan dadhabe. Jecha isaa qofa fudheen kan maatii kiyyaa dhaga'uu dhiiseen ifaa jaangoo waggaa saddeetii duwwaana jalaa ta'e. Akkuman yeroo hundaa booyee furmaata dhabee callisu har'as booyeetuma qalbiin koona cabee furmaata dhabee callisuun aadaa jireenya koonatti ta'e. Otoon naaf bilbila jedheen bilbila isaa eeguu umriin koo narra darbaa jira. Intala fuudhe jedhameen illee wal dhabee dhufee dhiifama naaf godhii waliin jiraannaa jedhee na gaafatee hin beeku. Meeriyoonni koo maal godhinaan jettu? Balleessaan koo bakka kamitti? Jireenya koo gara fuulduraatiif haadha abbaa obboleessa obboleettii taatanii akkana gorfattan hin barbaada. Biyya hambaa keessatti umriin koo darbaa jira. Ana obboleettii keessan rakkoon dachaa natti taate Saawud Arabiyaa Jiddaarraa ulfaadhaa nagaatti galatooma. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24. Nagaaf jaalallee tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessanii fe'atuu jecha guyyaa har'aallee xalayaa obboleettiin keenyi Saawud Arabiyaa Jiddaarraa nuuf ergite isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya ergaa kee kana tokko lama jettee jalqabaan gadhumaatti nuuf erguu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 illee seenaa kanaaf yaada keessan akka qooddanii fi kabajaan isin gaafadha. Rakkoon rakkoo ta'ee darbeera. Kanaan booddee obboleettiin keenyi maalaa gootu? Wanta namni hin dandeenye dandeessee dabarteetta. Haa ta'uutii garuu rakkina yeroo laallu isuma dabarsine irra deebinee yaannee mataa of dhukkubsina otoo hin taane rabbi har'umallee fayyaamaan nu ga'uusaa galateessinee rakkinoota kana caalan dhalli namaa dabarse yaadannee isaatiin of qabbaneessuu qabna. Obboleettii keenyaaf seenaa gabaabaa tokkoon qooda. Namicha tokkotu maatii isaa haadha manaa isaa fi
جولي ساسا دمباتي كونكولاتا دان بكا بشننا توكوتين إمالا هاتو تفرو بلان كونكولاتا سمودتي إسا قفاتو لبو دان بلا سنران يافا قدسا أكو مجروت تتاي وقو تكود شمبوت ديامس هاد أمنا غرب رافو دي دائما سدي هراتي بكا جلق بجروت تنجيبيا ركون بلا سمودتي سفسان ماتي ساباتي كونكولات سوساتي كانيني أفدتي ناننسيتو يوكين مو ماري كونكولاتا سنافي فريني ساتوري هاتو تيكرو يوكو كونكولاتا فندرا ساتيرو في وانتي أفدتي أكا إني عادي تأوفين دن ديني وفي كيس ساوتالي بهي ماتي سامود أبي تنام بودي سفسان كونكولات سوني ساتو كونكولاتا إباد إباد تيافدتشون نهاغو جدي مرتفتي أتيس أبوليتين كينيا جرينيكي برجراتو كي ستي يادا ماتي كي دكتشوين قبدو ماتين كيني نورا وابر بادو كفواتون داني جرينيكي نيالي ملكاي هنگر اماتا قديموف غرسانوف كينو كفاتي هما كانا راو براروف إملا جرينيكي نياكي ستي تلتيون در برنو تفرچون برباج سادان آمس آني سيف قبو عبدي يوكو توباتي وانتا هرات عبدي خندسا دچاگو تي بور أركشون ينديسا هاتو تيغرو أكاراتي ميلكي إجدو غرفل رات ديمين أمسكيا إغان كبجم توتا فردف توتا كوبي أرمياتوين فور يادا كيسان سنلي قودا في جيتشا كوبين ساتي كناف سنيف قبط دين دياتي كناف أكاتي لايكي في شير قوشونا دي كرا أكان واللي نمون جانالي كينيا فاراتاتان أنا دفو كون أرمياتوين فوري قويا قويا تين تلايا جالالا في سينا جرينيا نما برسي سوبشنن سيزو دندو سنيف قبط ديوان دياتوف سنلي سبسكرايب قوشون ماتي كينيا رغتا تاني بودي تلايا جالالا يوكين سينا جرينيا نما برسي سوبشنن سيزو دندو قبطان كراتي لغرامي كرالكو سبيل بلا كيا دواسكل سردمي توربا سردمي سردي جاتمي شن جاتمي أفرنا فرقون الرتر ماتشون جنديسو كوبي سوف جنديسو نسي والين كانان دوري هنگم ماتشي ستشوميتي كوبي غربراتين غالغالان غولي تديب نكتي بكيرتان مران تورتي غاري سينيفناوا موسيقى